keenyaan dura waa'ee qabsoo uummata keenyaa waa'ee uummata Oromoo qabsoo uummata Itoophiyaa sirriitti qixaan ilaaluuf xiinxaluun barbaachisaadha. Uummanni Oromoo uummata falaasama mataasaa qabu, seenaa mataasaa qabu, duudhaa mataasaa qabu, seenaaf duudhaa isaa sana giddu galeessa godhatee uummata jiraachaa turedha. Yeroo yaada mo'ataa fi sirna ijaarate sana sirna gadaatiin utubamee deemetti fedhiisaa fi mirgasaa mirkaneessaa kan deemu yeroo immoo rakkoon keessa galu yaadni dhibu sirni laafu injifatamaa fi rakkachaa uummata deemaa turedha. Jaarraa tokko ol darbe kana keessatti uummanni Oromoo qormaata hedduu keessa darbee jira. Yaadni isaa waan jalaa dadhabeef, sirna isaa waan jalaa kufeef, hoggansa waan dhabeef uummanni keenya dararaa hedduu isa dhagahee jira. Aarsaa hedduus uummanni keenya kaffaleeti kan jiru. Aarsaa hedduu kaffale kanaan qormaata hedduu keessa darbee akka uummataatti akka fedhiisaa milkeeffanne isa taasisaa ture jira jechaadha. Maaliif uummanni keenya jaarraa tokko oliif injifatamee jiraatee hojjen maaliif diinni Oromiyaa giddu galeessa godhataa jennee yoo kan gaafannoo ta'e haala amma jirruuf haala boruu keenyatiif baay'ee murteessaadha. Diinni biyya kana keessa jiru humnoonni siyaasaa adda addaa giddu galeessi xiyyeeffannoo isaanii Oromiyaadha. Sababni isaa Oromiyaa keessa alboodatu jira. Oromiyaa keessa qabeenyatu jira. Oromiyaa keessa uummata bal'aatu jira. Oromiyaa keessa lafa misoomuu danda'u hedduutu jira. Oromiyaa keessa bishaan guddaatu jira. Oromiyaan waa hunda qabdi. Kanaaf giddugalli siyaasa biyya kanaa kan xiyyeeffatu Oromiyaa irratti. Xiyyeeffannoon kun waan jiruuf diinonni fi humni siyaasaa kamiyyuu biyya kana keessatti ka'u giddugaleessa godhatee kan taphatu xiyyeeffatee kan hojjetu Oromoo fi Oromiyaa irratti. Diinni irratti xiyyeeffatee sadarkaa yaadee karoorsee wixineessee tarsiimoo baasee itti deemu sanaan uummanni keenya immoo hoggansa qabaatee hoggansa bilisummaa sammuu hoggansa tokkummaadhaan dhaabbatee fedhii uummata isaa milkeessu dhabuu isaarra kan ka'e yaadaa fi tarsiimoo mataasaa yaadni fi tarsiimoon isaa immoo diina isaa kan hubate haala biyya kanaa kan hubate addunyaa kan hubate ta'uu dhabuu isaarra kan ka'e uummanni keenya ijaaramuu dadhabee ijaaramuu dhabuu isaarra kan ka'e dammaquu dadhabee dammaquu dhabuu isaarra kan ka'e hidhatee qabsaa'uu dadhabee kanaan jaarraa tokko folakkaa bittinnaa'ee tuffatamee rakkoo hedduun dararaa hedduun irra gahee jiraate. Waggootuma 27 darban olaalle uummanni Oromoo qabsaa'eera. Paartilee siyaasaa Oromoo qabsaa'aniiru. Hayyoonni Oromoo qabsaa'aniiru. Garuu injifannoo fiduu hin dandeenye. Sababni isaan injifannootti fiduu dadhabaniif diinni Oromoo hiree biyya kanaa hundi fudhachuudhaaf deemu hoggansa keenya caala, ijaarama keenya caala, ijaaramee qophaa'ee tarsiimoo qopheessee yaada qopheessee waan deemaa tureef. Hayyoonni siyaasa keenyaa yaada diinaa sanaan oofamaa bahan. Isa keessa gangalachaa bahan. Kanaaf injifachuu hin dandeenye uummanni keenya. Wayyaaneen waggaa 27 darbe samiin agadi Oromoo irratti waan isheen raawwan hin jiru. Sababni isaa qabeenyas jira waan ta'eef. Qabeenya kana saamuudhaaf namni dammaquu qabu. Qabeenya kana saamuudhaaf namni bittinnaa'uu qaba. Qabeenya kana saamuudhaaf namni hoggansa dhabuu qaba. Qabeenya kana saamuudhaaf nama burjaajessuu qabu. Isa kana giddu galeessa godhatanii akka humnaatti karoorsanii itti yaadaniitti hojjechaa turan. Hojii kanaanis miidhaan ammana hin jedhamne uummata keenya irra gahee jira. Akka waliigalaatti waggaa jaarraa tokkoof walakkaadhaa ol adeemsa ture keessatti yeroo ilaallu Oromoon waan sadii dhabe. Tokkoffaa hoggansa dhabe. Hoggansa yeroo dhabdu tarsiimoon qabdu. Imaammata hin qabdu. Diina kee qixaan hin beektu. Fira kee qixaan hin beektu. Akkaataa itti injifatan hin qabaattu. Tokko kana dhabe uummanni keenya. Lammaffaa uummanni keenya kan dhabe dammaquuf ijaaramuu dhabe. Hoggansa dhabuu isaarraa dabalataan kan isa miidhe uummanni keenya hin dammaqne uummanni keenya hin ijaaran. Dammaquuf ijaaramuu dhabuun isaa immoo giddugalli isaa yaada. Namni yaadaan dammaqa. Yaada irratti ijaarama. Yaada irratti gurmaa'a. Yaada mo'ataa hin qabu taanaan namni tokko gurmaa'ee fedhii isaa milkeessuu hin danda'u. Lammataan kana dhabe uummanni keenya. Sadaffaa uummanni keenya kan dhabe tokkummaa isaa dhabsiisan. Itti yaadanii hojjetanitti amantaadhaan gosaan
akka qoqqoodamu akka walirraa fagaatu akka uummanni keenya akka tokkotti yaanne gochuudhaaf hojjetaniin kun walitti da'ameetu uummanni keenya jaarraa tokko walakkaadhaaf akka injifatamu kan godhe. Diinonni yookaan humnoonni siyaasaa hiree biyya kanaa barbaadan immoo haga Oromoon injifannetti haga Oromoo gadi hin qabnetti fedhii isaanii milkeessuu hin danda'an. Oromoo gadi qabuu keessa jira waa hundi. Kanaaf isarratti xiyyeeffatanii hojjetaniit asiin nu gahan. Waggoottan kurnan 15-16 darbe dhaloonni haaraan kun dammaqee baratee ijaaramee diina raasee diina injifate. Yeroo jalqabaatiif uummanni Oromoo jaarraa tokko walakkaadhaan booda hiree argate. Hiree jechuun maal jechuudha? Sirna argate Oromoon. Mootummaa qabaate Oromoon. Yaadaan bilisaan yaaduu jalqabe Oromoon. Oromoon hoggansa qabaate yeroo jalqabaatiif. Yeroo jalqabaatiif Oromoon diinaa fira isaa adda baasee fira isaa baay'ifachaa diina isaa xiqqeessaa deemuu keessa gale. Oromoo yeroo jalqabaatiif hireewwan qabu hunda qixeessee itti fayyadamuu jalqabe. Kana waan ta'eefidha waggaa 3 darbe kana keessatti injifannoowwan hedduu abdii namatti toran rakkoo manni keenya qaburraan naa laallu xiqqaa garuu immoo abdii guddaa namatti toran kan uume. Diinni kun akka hin uumamneef hojjechaa ba'e jechaadha. Giddugaleessi isaa kana. Kanaaf amma akka taane wantoota 3 sila kaasee arganne. Uummanni Oromoo Waaqayyo isa gargaaree dhugaa waan qabuuf Rabbiin isa gargaaree Rabbiin isa utubeetu waan sada argate uummanni keenya. Tokkoffaa hoggansa argate uummanni keenya. Uummanni keenya yeroo jalqabaatiif hoggansa waalta'aa argatee hoggansa qabaatee hoggansa tarsiimoo imaammata ifa ta'e qopheessee diina isaa baree fira isaa baree uummata keenya gurmeessee qabsoofsisuu qabaate. Lammataa uummanni keenya hin dammaqe hin gurmaa'e yaada mo'ataa waan argateef yaada mo'ataa san jalatti gurmaa'ee dammaqeetu injifannoodhaaf ka'e. Sadaffaa uummanni keenya kana argate. Lammaffaa kana deebisee argate. Kana argate uummanni keenya. Kun argachuusaa uummanni keenya daangaa hanga daangaatti fuula tokko wal dubbisee fedhii wasaa milkeessuudhaaf uummata socho'u akka taasisee jechaadha. Kun jijjiirama guddaa bu'uuraan uummanni keenya dhabee ture sana akka argatu isa taasise. Keessattuu dubbiin hoggansaa waa hunda caala. Hoggansa qabdu taanan uumaa mitati lakkoofsas qabaattu qabeenyas qabaattu uumaa ta'uu hin dandeessu. Hoggansi bu'uura waa hundaati. Hoggansa irratti immoo yaada sirrii qabaatte yaada sirrii san jalatti imaammata tarsiimoo ifa ta'e diinaaf fira kee kan adda baase diina kee kan xiqqeessaa deemu fira kee kan baay'isaa deemu sanaan masakamteen deemtu taanaan injifannoo bira ga'uu hin dandeessu. Kana deebisee argate uummanni keenya. Sadaffaa uummanni keenya amma sirna ijaarrachuu jalqabe. Sirna mataasaa sirna yaada sanirraa burqe. Sadarkaadhaan sadarkaa gandaa sadarkaa aanaa naannootti federaalaatti sirna of keessatti argu sirna fedhiisaa faayidaa isaatti mirkaneeffatu ijaarrachuu jalqabe jechaadha. Giddugalli qabsoos jaarraa tokko walakkaa kanuma ture ammas giddugalli isaa kanuma. Uummanni keenya maaliif kanaan dura injifatamnee amma immoo akkam ta'anitti waggoota 3 darbe kana injifannee hiree kanarra geenyee kan jedhu kana sirriitti qalbiidhaan hundi keenya ilaaluun hin barbaachise jechaadha. Wayyaaneen egaa akkuma isinuu kaastan biyyi kun keessattuu Oromoon hoggansa tarsiimoo akka hin qabaan dabalataan sirnallee akka hin hordofnee fi akka duudhaa isaatiin hin bulle gochuu keessatti gahee guddaa qabaachuun ni beekama. Iddoo adda addaatti fi yeroo adda addaattis ka'eeti jira. Maalumaaf Oromoo irratti xiyyeeffata? Itoophiyaa injifachuuf Oromoo injifachuu qabda. Itoophiyaa gadi qabuuf Oromoo gadi qabu qabda. Itoophiyaa bittinneessuudhaaf Oromoo bittinneessuu qabda. Itoophiyaa saamuudhaaf Oromoo jilbeeffachiisuu qabda. Biyya kana keessatti aangoo qabaatte aangoo keetiin waan barbaadde gochuudhaaf Oromoo hiree isaan dhabsiistu taanaan waan barbaadde humni tokkoyyuu gochuu hin danda'u. Kanaaf giddugalli isaa Oromoodha. Amala wayyaanee ilaaluu qabna. Giddugalli isaa kana ta'ee otoo jiru. Wayyaanee qofa miti sirnoonni biroos giddugalli isaanii Oromiyaadha.
Oromiyaan man to'annetti, Oromiyaan man bulchinetti, Oromiyaan man cabsinetti fedhii kee biyya kana keessatti milkeessuu hin dandeessu. Fedhii dimokiraatawaa hin taane, fedhii walqixxummaa hin qabaanne, fedhii bilisummaa hin qabaanne, fedhii misooma hin qabaanne biyya kana keessatti lafa qabsiisuu kan dandeessu Oromoo yoo cabsite qofadha. Kanaaf diinonni biyya kanaa, diinonni Oromoo diinota Itoophiyaati. Diinotni biyya kanaa, diinonni Oromoo cabsuu giddu galeessa godhatanii hojjetan. Amma wayyaaneen waan afur yoo fudhatte qofa wayyaanee faana jiraatta. Tokkoffaa olaantummaa wayyaanee fudhachuu qabda. Olaantummaa isaanii fudhachuu qabda. Lammata gadaantummaa fi isaanii gadi ta'uu kee isaaniif ergamtuu ta'uu kee fudhachuu sirra jiraata. Sadaffaa qabeenya ati qabduuf waan ati qabdu hunduu kan isaanii ta'uusaa amantee fudhachuu sirra jiraata. Aangos haa ta'u, hirees haa ta'u, baay'inas haa ta'u, albuudaa haa ta'u, qabeenya haa ta'u kan isaanii ta'uusaa, waan ati qabdu hunduu kan isaanii ta'uusaa amantee fudhachuu qabda. Sadaffaa gaaffii waan jedhamu, yaaduu waan jedhamu jiraachuu hin qabu. Kana arfanoo qabaatte qofadha wayyaanee faana kan jiraattu. Olaantummaa isaanii yoo fudhatte, gadaantummaa kee ani namaa miti namaa gadii jettee yoo fudhatte, waan sirraa qaban hunda yoo akka barbaadan akka godhan yoo goote eeyyamteef gaafachuu yaaduu waan jedhamu yoo dhaabde qofaaf wayyaanee faana kan jiraattu. Maaliif wayyaaneen 5 ta'eetu 500 irra taa'uu barbaada. 5 taatee 500 irra taa'uudhaaf foormulaan adda ta'e hin jiru. Waan arfan kana waan guutu qofatu biyya kana keessa yoo jiraate qofadha. Kana guuteetu waggaa 27 kan jiraate wayyaaneen. Gaafa lakkinu immaa nama walqixxummaatu nu barbaachisa jedhee Oromoon gaafa gaafachuu jalqabu. Isaan isinis waanuma isiniif malu argachuu qabdu jedhee gaafa Oromoon gaafachuu jalqabu. Gaafa gaaffii kaasuu jalqabu. Gaafa qabeenya kiyya maaliif saamtu yeroo jedhu wayyaaneen kan buqqoofte. Kan dhaabbachuu dadhabde. Wayyaaneen waan arfan kana karaa milkeessuun adda waa'ee kan ijaarte. Kan arfan karaa milkeessuunidha. Kan naannolee kaan gubbaa kaan daka goote kan ijaarte. Hooggansa biyya kanaa kan ishiin qixxeessiti kan arfan karaa milkeessuun. Wayyaaneen waan arfan kana hin qabdu taana jiraachuu hin dandeessu. Maaliif wayyaaneen silmiidha. Silmiin horii irratti yoo maxxante malee jiraachuu hin dandeessu. Horii yoo nyaatte malee, dhiiga horii yoo xuuxxe malee jiraachuu hin dandeessu. Silmiidha jarri kun ilaalcha silmii waan qabaniifidha kan karaa kanaan deeman. Waggoota 27 darbe waan arfan kana sirriitti lafa qabsiisanii hojjetan. Fakkeenyaaf olaantummaa isaanii nuyi goota, nuti waa hunda injifata. Umtuun fuuldura dhaabbatu kan jedhu agarsiisuudhaaf nama ajjeesanii, ari'anii, gubanii, balleessanii, sobanii abbaa sobaa waan ta'aniif sobanii gurmaanii hojjetan. Kana godhaniitu biyya kana keessatti olaantummaa isaanii agarsiisuudhaaf humna waan qaban hunda raawwatan. Hidhan, ajjeesan. Gadaantummaa fudhachiisuudhaaf immoo ani dhiphaadhaa jettee akka yaaddu godhanii mataa gadi rukutanii hooggansa uummanni keenya akka hin qabaanne akka yaadne godhanii reebaa jiraachisan. Fudhanneetu uummanni keenya akkoo waggaa 27 darbe kana keessa qabsaa'u malee jiraatan aangoo uummata mana ga'urra jiraatan. Kan sadaffaa qabeenya keenya saamuu gochaa silmummaa isaanii waa hunda irratti raawwatan. Wayyaaneen tulluu gurgurte Oromiyaa keessatti warqee saamte, albuuda qabnu hunda saamte, midhaan qabnu hunda saamte, biyya qabnu hunda saamte, Oromiyaa guutuu diigde. Fakkeenyaaf waggoota 3 darbe maaliif piroojeektii fixuu, bajanni keenya dabaluu, bajanni mootummaa naannoo Oromiyaa wayyaanee erga deemte dachaa 2 dabale. Dachaa dabale. Maaliif dachaa ol dabale? Silmichatti irraa deeme, silmicha xuxu sanatti irraa deeme. Mirga addaa mitan nu dhufe. Silmittiin sa'ittii irraa waan deemteef sa'ittiin aannan kennuu jalqabde. Dhiiga ishii xuuxu akkamitti aannan haa kennitu? Kana godhaniis
jiraatan. Arfaffaa yoo gaaffii gaafatte yoo yaadde yoo fuulduratti deemuudhaaf yaadde rukutaa ajjeesaa jiraatan. Wayyaanee waan arfan kana barbaada jechaadha. Amma erga aangorraa qeerroof qarreen ijaaramee dammaqee Oromoon waan sadan sila darbe kaasisana qabaate gaafa inni qabsaa'u jalqabu. Injifatamtee gaafa deemte. Eenyutu itti dhaqee naannoo Tigraayitti? Itti dhaqneerraa? Achi waa barbaadneerraa? Homaan barbaadne. Bakka hundi keenya iyyuu amma keenya waan qabnu naa jiraannu jenna. Waan qabnuun maaliif haa jiraannu jettanii jedhameeti nu duulli kun hundi kan gaggeeffamaa jiru. Walqixxummaa, bilisummaa, obbolummaa, tokkummaa waan jedhamu wayyaanee fudhatu. Kana gaafa fudhateen bada. Kana gaafa fudhateen awwaalama. Kana fudhachuu dhabuudhaaf jechadha. Wayyaaneen ijaaramee kan hojjetu. Kanaaf olaantummaa isaa mirkaneessuudhaaf gadaantummaa keenya isaa gadi ta'uu keenya akka fudhannuuf. Silmii ta'ee qabeenya keenya akka zarafuuf. Qonnaan bulaa keenya buqqisee, qorsee bulaa keenya buqqisee, daldala to'atee, waa hunda zarafee, faayinaansii zarafee akka jiraatuuf. Fi ati immoo gaaffii otoo hin gaafatiin akka namaatti akka dhala nama tokkotti sammuu akka nama hin qabneetti akka horiitti akka jiraattuufidha kan inni qabsaa jiru. Malee qe'ee isaaniitti eenyutti dhaqe. Maal goone nuyi Tigraayitti maal goone misooma fiduuf yoo ta'e malee maal godhe mootummaan jijjiiramaa kun. Kana fudhachuu hin danda'u TPLF. Kana gaafa fudhate hin bada. Amala TPLFitu kana. Amma gaafa mootummaan waa hunda hin godhu jedhee dinnaan miti kan isaan gooticha raayyaa ittisa biyyaa kan kaabaa kan rukutan. Dinnaan mootummaan dinnaan rukutan. Lola dide mootummaan filannoo godhanii maal godhanii dhiibanii dadhabnaan kana godhan. Mootummaan dhiisee Tigraay opereeshinichaan booda yeroo ba'u maaliif hordofan? Amma onaa maaliif badii kan hunda raawwatu? Kana fedhii isaanii. Maal isaan kan maakaadiraatti godhan? Maal isaan kan kombolchatti godhan? Habruutti maal godhan kaleessa? Ijoollee Oromoo. Naannoo Amaaraatti maal isaan kan raawwachaa jiran? Affaaritti maal raawwatan? Gaalaakoomatti maal raawwatan? Kana jarru. Amma qaamoleen wayyaanee faana hojjechuu barbaadan. Kanaan duras kan hojjetan. Ammas immoo warra hojjechuu barbaadan waan arfan kana namoota guutan qofa. Walqixxummaa amma didanii deemanii. Amma abaawoon shaneen waan arfan kana guutteef. Olaantummaa isaanii fudhate sin jagnaa, sinitu mo'aa, sinitu. Namni bilisa si baasuu hin danda'u. Of bilisa baafta malee. Namni bilisummaa namaaf hin kennu. Namni yoo si kenne sun bilisummaa miti garbummaadha. Wanti namni namaaf kennu bilisummaa ta'uu hin danda'u. Shaneen bilisummaa wayyaan irraa argachuuf kontiraaxa galte. Maal gootee olaantummaa isaanii fudhatte. Shaneen gadaantummaa ishee amantee fudhatteeti. Qabeenya Oromoo saamuuf saamsisuu amantee fudhatteeti. Kana koo dhufee godhe amma shaneen maal goote kamiseetti maal goosiste uummata Oromoo. Shaneen achi jirti wallee Oromoo bira. Jirti socho'aa jirti. Achitti maal gochaa jiran? Kinoo dargaggoota ajjeesan. Amma ragaan adda addaa bahu baay'ee sodaachisaadha lakkoofsisaa. Qeerroof qarree gaafate hunda ajjeesan. Walloon akka jiruun zarafamaa jira. Oromoon zarafamaa jira. Eenyuti kana gochisaa jira? Shaneet wajjin taa'ee gochisaa jira. Kana fudhataniiti. Jarri kan dhufaa jiraniif Tigraayifii miti. Amaaraafis miti. Qabeenya Sumaaleefis miti. Oromoofis miti. Kan dhufaa jiran. Jarri dhufaa kan jiran itti dhufaa jiru. Oromootti dhufaa jiru. Amaaratti dhufaa jiru. Affaaritti dhufaa jiru. Sumaaleetti dhufaa jiru. Maal gochuuf? Olaantummaa isaanii mirkaneessuuf. Maal gochuuf? Gadaantummaa keenya lafa qabsiisuuf. Maal gochuuf? Qabeenya keenya zarafuuf jiraachuuf. Kanaaf waggaa 27 silmii doorrobee ture sana ofirraa kunnee gan jiraadhuuf danda'e jiraadhu jenneen. Lakkii ani yoon sin xuuxe malee jiraachuu hin danda'u jedhee deebi'ee dhufaa jira jechuudha. Kana gaafa fudhatte qofadha. Wayyaanee faana akka humnaatti waliin jiraachuu kan dandeessu. Gaafa addawaayii diignee badhaadhina ijaarru kan inni deebi'eef kanaaf waan biraa miti. Naannolee hundumtuu waa'ee dhimma isaanii irratti murteessan gaafa jennu kanaaf ani deebi'e. Silmichi dhiitee ture akka malee. Silmichi qabsoo qeerrootiin sa'arraa dhugu sanarraa fottoqeera.
tu darbatameera. Amma achi akkuma ta'etti biyya arraabee ka'ee sa'itti irratti deebi'uudhaaf deemaa jira. Sa'itti irratti yeroo deebi'u immoo sa'itti biraan akka isa ga'u miila ta'ee fi kan gargaaru immoo Oromoo kana fudhate. Amaara kana fudhate. Affaar kana fudhate barbaadee ergamaa barbaadeetu kana tolchaa jira jechaadha. Kanaaf namni akkamitti kana fudhata. Ani dur barataa ta'e akkuma barataa kamuu dhagaa darbachaa maal jechaa yeroo guddan mootummaa mormaa yeroo guddan abaa'oo shaneeni TPLF faan hojjetan jedhamee yeroo haasa'amu baay'een aaran ture. Maaliif maqaballeessiin kun irratti raawwatame jedhee. Har'a gaafan iddoo kana qabsoo qeerroof qarreetiin taa'ee yeroo wayyaaneen kana hojjettu wajjin kana dagaltu yeroo kan hundo daba kana Oromoo irratti raawwatu yeroo argu baay'ee keessi gocha. Salphina guddaatu natti dhaga'ama. Salphinni kana caalu hin jiru. Akkamitti dhiigni qeerroof qarree 5,000 sun irraafata. Akkamitti nadhii gammadaa irraafanna. Akkamitti jaagamaa afaan irraafanna. Akkamitti hayyoota Oromoo 60,000 lakkaa'aman wayyaaniin balleessite sirnoon darbe balleessan akkamitti irraafanna. Akkamitti ilmi isaanii nyaannan. Akkamitti Hacaaluu fa'aa dagan. Kana yeroon argu na dhukkubsa. Uummanni Oromoo hireen kennuuf malee wayyaaneen utuu hiree argattee waanuma kaleessa kamiseetti goote gooti. Habrooti waanuma goote gooti. Waldiyaatti waanuma goote gooti. Maaliif amala ishii kana? Malee Oromoo meeqatochitti dhaqe? Dhaqneerra? Hojiirraa fudhanneerra? Investimentii fudhanne moo? Lafarraa fudhanne moo? Qeesaa dhaqee maal goone? Wayyaaniin ikkoo aangoo ishiis dhabdee qabeenya qabdu fudhatte jiraattu asis jennee ikkoo hojjumaan jiraachaa turre mas. Eenyutu tuqe? Kana darbitee kan deemteef wayyaaniin kanaa ala jiraachuu waan hin dandeenyeef. Lubbuu ishii waan arfan kanarratti kan hundaa'edha. Olaantummaa gadaantummaa kee qabeenyaa fi waan ati qabdu nyaachuu waan ishiin barbaaddu hunda waan ati qabdu irratti raawwachuu akka ishiin dandeessu eeyyamu kanammoo gaafachuu dhiisu. Ameen jettee fudhattee waan isaan soba isaanii hunda amantee fudhattee jiraachuu kana hogoote qofaadha wayyaanii faana kan jiraattu. Kana kan isaan raawwachaa jiran. Uummattoota Itoophiyaa irratti kana kan isaan raawwatan. Affaaritti, Sumaaleetti, Beenshaangulitti, Gaambeellaatti, Amaaratti kana kan raawwatan. Kana onnaa godhanoo paartilee yeroo isin jiran fayyadamanii, Ihideen fayyadamanii, OPDO fayyadamanii, DEDeen fayyadamanii, paartilee naannoo irra jiran hunda, hoggansa jiru hunda cabsaniitti fayyadamanii raawwatan kana. Kana uummanni keenya qabsoo isaatiin ofirraa darbate. Lammata ittiin deebi'u, abadan ittiin deebi'u. Dhaloonni kun, dhaloonni qeerroof qarree, dhaloonni kiyya. Aarsaa abbootii akaakilee isaa qabatee qabsaa injifateera. Injifannoo isaa kana qaamni tokkoyyuu irraa fuudhuu hin danda'u. Maaliif dhugaa qaba? Maaliif rabbiin qaba? Dhugaa isaaf rabbi isaa qabateetu qabsaa in awwaalla malee lamuu lammataa garbummaa nutti hin deebi'u. Garbummaa immoo sanuu farda keenyaan fe'amee dhufu. Maqaa Oromootiin qaama dhaabbateen fe'amee dhufu. Lammatan fudhama. Oromoon tokko Oromoo faan hojjechuu dadhabee akkamitti wayyaanii faan hojjeta? Wayyaanee immoo kaleessa beeknu. Akkamitti irraanfanna? Nama waggaa 4 dura, waggaa 3 dura akkamitti irraanfanna? Qeerroof qarree magaalota Oromiyaa keessatti akkasitti akka baalaatti harceessan akkamitti irraanfanna jaalleewwan? Uummanni sabni keenya akkamitti irraanfata kan? Hin danda'a, hin danda'u. Buqqaatii ture akkamitti irraanfanna? Namaa gadi nu godhan, namaa gadi. Amma nama taanee walqixxummaan sin faana jiraannaa jenneen waan biraan jenneen. Lakkii olaantummaa keenya fudhattan malee hin ta'u jedhanii waraanaa jiru. Kan uummanni Oromoon beeka. Kanadha amalli wayyaanee. Kan raawwataa jirtu osoo wayyaaneen kana. Hariiroo shanee fi akkasumas TPLF qabsoo uummata Oromoo kaleessaa irraa kaasee hanga har'aatitti maseensuudhaaf adeemaa jiran waan gocha kaleessa Walloo keessatti raawwatamee dabalatee kaastaniiti jirtu. Mee hariiroon kun amma eessaatti geessaa keessattuu qaamuma amma hidhatee bosona jiru kana alaa galchuu keessatti gaheen qeerroo oolmaan qeerroo bifa kanaan
deebii argachuu qaba. Kan nama gaddisu kana gaafa qeerroof qarreen ijaaramee qabsaa'u sana gaafa barattoonni Oromoo 80moota keessa 90moota keessa 2000 keessa qabsaa'aa turan Abaa Shaneen gaaf tokko bahee diina ajjeesuu hin dandeenye. Maqaa saniin hidhamaa garafamaa kan baane. Maqaa kanaan hamileen uummata keenya akka cabu kan godhame. Maqaa kanaan eenyummaan saba keenyaa akka gadi cabu maqaa kana fayyadamtee wayyaaneen kan hojjette. Waggoottan 27 darbe maqaa kanaan Oromoon hidhameera, ajjeefameera, ari'ameera, biyyaa ba'eera. Qeerroof qarreen gurmaa'ee akkuma Hacaaluun jedhe alaan eeginii si tuttaanaa jedhee akkuma inni raage qeerroof qarreen ana tuttaana jedhee ka'ee daandii Oromiyaa hunda cufee wayyaane dhiiga ishii dhaabee lafarraa buqqisee awwaale Oromoon qabsaa'ee. Gaafa Oromoon sabaaf sablammoota faana kana qabsaa'ee awwaalu Abaa Shaneetti hiitii tokko dhukaasuu hin dandeenye. Nagaan kun jijjiiramni dhufe, nagaan dhufe akka biyyatti galan godhe. Abaa Shaneen kan biyyatti gale qabsoo uummata Oromootiin. Kana warri hubatan Abaa keessaa kan karaa sirrii kun sirrii miti jedhanii warri hubatanii fi qabsoo kana kan warri fudhatan karaa nagaatiin akka Abaa'ootti qabsaa jiru. Sun sirriidhas itti fuuldura jiraata. Humni garuu duras achi keessatti ijaaramee Abaa'oodhuma amma seensetu jira. Humna abaaramaa, humna jallataa, safuu fi eenyummaa Oromoo kan hin qabne. Diina caala Oromoo ajjeesu akka beekumsaatti akka tooftaa qabsootti kan fudhatu. Humni kun Abaa'oo gaaga'aa ture deebi'ee biyya keessatti galee Oromoo immoo gaaga'utti ce'e. Warri gaagaama sana fudhanne Abaa'oo fuudhanii keessaa baasanii deeman. Abaa Shaneen humni jallataan kun garuu ijaaramee qawwee tokko gaafa wayyaaneen jirtu kan hin dhukaasne Oromoon hiree argatee gaggeessummaa biyya kanaa erga fudhatee booda qawwee dhukaasutti ka'an. Dararan, dhiira gudeedan, dubartii gudeedan, nama garafan, qabeenya saaman. Kan hojjetaa ture. Kan qeerroof qarreen qabsaa'ee biyyatti galchisan akkasitti nyaate Shaneen. Amma immoo wayyaanee dura dhoksaadhaan ergamaa fi ture sana fuullee tanatu si ergamaa jedheetu labse. Anatu si ergamaa, anatu si raawwachiisaa jedhee labse. Hiriira biyya alatti ba'uuf biyyaan baatti. Namoonni tokko tokko mana maqaanessu. Kana giddu galeessa godhataniit Oromoo cabsuuf deeman. Warra kana fudhataniit kana raawwachiisaa fi jiru. Hariiroon kun ammamitti deema? Wayyaaneen amma waan arfan kana Shanee wajjin guuttee deemteetti wajjin hin deemu. Gaafa sana immoo dide ishiin hin beekti. Ajjeestee, hiitee, ariitee biyyaa baafti. Kana 83 gootetti. Abaa'oo faana Finfinnee galan. Abaa'ootti garagartee fixxe hin beektu. Amma immoo maqaa Abaa'oo Shaneetiin kakatti. Otuu kinoo ganaa reef walloo yeroo geessu kinoo Oromoo ajjeesuu jalqabde. Amma as geessutti illee obsuu hin dandeenye. Zarafaa jirti kinoo walloo. Oromoo zarafaa jirti, Amaara zarafaa jirti, Affaar zarafaa jirti. As ga'uun ishiin barbaachisne. Kan amma fudhatanii wajjin hin deemanitti maa rakkoo qabu. Fardaan maatii taateef itti nama si yaabbatu. Gaafati sana question goote hoo mataa kee cabsaniitu si awwaalu. Humni jijjiiramaa kun kana dandamateetu Oromoodhaaf bilisummaa fide. Oromoodhaaf walqixxummaa fide. Humni jijjiiramaa kun kana qabateetu Oromoon akka fuulduraatti hojjetaa jira. Kun akka hin jiraanneef kan Abaa'oo Shaneen isaan faana hiriiree hojjetaa jiru. Faallaa maalii qabsaa jira? Abaa'oo Shaneen jettee yoo na gaafatte faallaa uummata Oromoo qabsaa jira. Faallaa hiree Oromoo qabsaa jira. Faallaa hiree uummattoota Itoophiyaa qabsaa jira. Kanuma kan inni gochaa jiru. Waa biraa tokkoyyuu gochaa jiru lafa kanarratti. Kanaafuu amma olaantummaa jaraa fudhatetti. Gootummaa fi injifannoo jaraa amma fudhatetti. Amma Oromiyaa zarafsiisetti Umaa rakkoon tokkoyyuu hin jiru. Wayyaaneen si yaabbattee deemti.
Gaafa sanaan fudhadhu jette immoo ishiin hin beekti waan gootu. Kana humni naqarsaan abaa'oo keessatti uumame nadhii gammadaaf akkasitti nyaate. Dawaanuu kana dirfaa akkasitti nyaate. Qabsaa'ota Oromoo kumaa kitila akkasitti nyaate. Ijoollee maqaa Oromootiin Oromoodhaaf jedhanii manaabaan akkanatti nyaate. Duras keettoo ta'eetu nyaachaa ba'e ammas keettoo ta'eetu Oromoo nyaachisaa jira. Amalli shanii kun baay'ee nama gaddisiisa. Oromoo keessaa maqaa Oromoo fudhatee kunis ba'uusaa baay'ee nama. Uummanni Oromoo kaleessa maal keessa ture? Har'a immoo maal of harkaa qaba? Akkamittis tikfachuudhaa qaba? Uummanni Oromoo hoggansa waan dhabeef yaada mo'ataa qabaatee yaada mo'ataa saniin tarsiimoo fi maammata makasakamee deemu waan dhabeef gurmaa'ee ijaaramee sirna qabaatee deemu waan dadhabeef dammaqee gurmaa'ee ijaaramee sirna qabaatee deemu waan dadhabeef injifatamee jiraate. Injifatamuu isaatiin immoo mirga isaa dhabe, qabeenya isaa dhabe, eenyummaa isaa dhabe, bilisummaa isaa dhabe, walqixxummaa isaa dhabe. Akka namaa gadi ta'utti irratti hojjetame. Uummanni keenya erga isa cabsee ba'ee booda waggoota 3 darbe kana qabsaa'ee injifatee bilisummaa isaa eega gonfatee booda uummanni Oromoo waan hedduu argate. Yeroo jalqabaatiif walqixxummaa isaa mirkanaa'eef. Yeroo jalqabaatiif mootummaa mataa isaa ta'e qabaate. Yeroo jalqabaatiif Itoophiyaa isa madaaltu, isa gittu. Inni keessatti of argu, sablammoonni biroos keessatti of argan qabaate. Uummanni Oromoo yeroo jalqabaatiif hoggansa qabaate. Yaada mo'ataa qabaate. Yaada mo'ataa isa qofa hin taane firoota isaa hunda keessatti hirmaachisu. Diinota isaa xiqqeessu. Itoophiyaa ol kaasu qabaate. Yeroo jalqabaatiif dammaqee gurmaa'ee sirna ijaarratu ticee. Kana qaba Oromoo nama. Hundaa ol sirna qaba Oromoo nama. Sirna qabaachaan turre amma sirna ijaarrachaa jira uummanni keenya. Uummattoonni Itoophiyaa sirna ijaarrachaa jiru. Kana ta'uu isaarraa kan ka'e misooma argatan. Fakkeenyaaf piroojeektii meeqa fixaa ture Oromiyaa keessatti. Bajanni Oromiyaa akkamitti hojiitti hiikamaa ture. Hooggantoonni Oromiyaa, pirezidaantiin Oromiyaa jedhaman bilisummaadhaan yaadanii bilisummaadhaan murteessanii hojjetaa turanii. Amma bilisummaadhaan yaadna. Yaada haaraa finnee waan kumaatama raawwachaa jira. Eenyutu nutti dubbata? Bilisummaa qabna waan ta'eef. Galii keenya dabalee uummatni keenya socho'ee kinoo qamadii bonaa misoomsaa jira. Galiin mootummaa naannoo Oromiyaa dachaadhaan dabale. Bajanni mootummaa naannoo Oromiyaa dachaadhaan dabale. Albuun Oromiyaa, qabeenyi Oromiyaa, lafti Oromiyaa takkitti shaama saamamtu hin jirtu. Yoo hattuu nu keessa jiru saameen alatti. Diinaan dhufee keettoo nurraa kaa'een kan nu saamu hin jiru. Isa hafeef Oromoodhaaf. Hundaa ol ani nama faana wal qixaa bilisummaan qabaa biyyan qabaa jedhe Oromoon. Kana argate Oromoon. Itoophiyaatu deebi'eef Oromoodhaaf waggaa 3 darbe. Itoophiyaa irraa fageessanii humnoonni lamaanuu kan hojjechaa ba'an sana. Inni kunis Itoophiyaa irraa fageessee garboomsee jiraachuudhaaf. Warri kaanis nu malee warri jedhan immoo warri nu malees Itoophiyaa irraa fageessanii jiraachisaa ba'an Oromoon sana cabsee Itoophiyaatti deebite. Oromootti deebite Itoophiyaan. Kanatu ta'e kana argate uummanni keenya. Ifa amma asifachitti calaqqisuu jalqabde kanatu Itoophiyaa ol kaasaa jira. Wantoonni sila kaasisuun hundumtuu wantoota Itoophiyaa gadi qocorsanidha. Oromiyaa gaafa Oromoo gadi qabdu Itoophiyaa gadi qabda waan ta'eef. Gaafa Oromoon bilisummaa argatu Itoophiyaas bilisummaa argata. Kanatu ta'e waggoota 3 darbe. Kanaaf dinagdeen kan fooyya'aa jiru. Kanaaf ekspoortiin keenya kan dabalaa jiru. Kanaaf namni humna qabu hunda baasee qabeenyatti jijjiiraa kan jiruuf, oomishaa fi oomishtummaan keenya dabalaa kan jiruuf. Hundaa ol kana keessatti Oromoon sabaaf sablammoonni uummattoonni Itoophiyaa sirna ijaarrachaa jiru. Sirna walqixxummaan bilisummaan keessatti mirkanaa'e. Sirna obbolummaan dhugaan keessatti mirkanaa'e. Sirna tokkummaa lafa qabsiise. Sirna waa hunda fudhatee dhaloota fudhatee ceessuu danda'u lafa qabsiisaa jira. Sirni kun akka lafa hin qabanneefidha. TPLF kan deemaa jiruuf. Maaliif? Walqixxummaan isaaf du'a waan ta'eef. Bilisummaan uummatootaa isaaf du'a awwaalcha waan ta'eef. Qabeenya ofitti fayyadamuun isaaf du'a waan ta'eef.
naannolee hundumtuu galii isaanii sassaabanii bajet isaanii qopheeffatanii waan ofii yaadan karoorsanii hojjechuun wayyaaniif du'a. Sirna kana gitutu ijaaramaa jira sana diiguudhaaf wayyaaniin kan qabsaa jiru. Shaneenis kana diiguudhaaf wajjiniin kan isheen sirbaa jirtu. Shanee isaan akka namaatti hin laalan. Shanee miti warra kaanuu hin laalan. Nufaanas kan wal dhaban waan biraatiin miti akka namaatti waan hin laalleef. Nu ergamtanii nu jalatti jiraattan malee waan jedhaniif akkas ta'anii jiraachuu mannaa immoo waa hundi baduu wayi. Shan ta'anii 500 irra taa'u eeyyamuu mannaa baduu wayi. Amma isa hayyoonni isa fudhatan hayyoota warra jedhaman kun namoonni kana fudhatan namoota akkamii akka ta'e namaaf hin galu. Kana Rabbiin jaalatu Waaqni hin jaalatu dhugaa dubbachuudhaaf. Uftulummaa kana Rabbiin jaalatu. Uftulummaa daangaa dhabe kana nama akka namaatti kan hin fudhanne. Ofimmoo akka waan biraatti kan laalu kana Rabbiin hin jaalatu. Utuu hundi namni hunduu kana fudhate Rabbi fudhatu. Rabbi waan hin fudhanneef immoo hin milkaa'u. Duras waan kana caala hojjennee raajii hojjennee maal waan jenneef miti. Uummanni Oromoo uummattoonni Itoophiyaa hiree kana kan argatan. Rabbi waan fudhachuu dideef dhiiga nama lola'ee sana dhugaan nama lola'ee sun waan guutee dhangala'eef diigamti wayyaaneen. Dhugaan kun utuu jiru wayyaaneen lammata lafa qabachuu hin dandeessu. Abadan hin dandeessu. Rabbi lafa hin qabsiisu. Isa waa hunda injifanna jedhan miti. Itoophiyaa diiguudhaaf gaannama galla jedhan miti. Waa hunda kan injifatu namaa miti. Waaqa. Isaan immoo waaqa miti. Olaantummaaf quufni kun kufaatiif sardaman. Kufaatiif sardamanii akkana ta'aa jiru. Kufaatichi immoo oolu walumaan argina. Maaliif quufti kunii fi akkasitti of tuulummaan daangaa dhabe kun nama bira darbee karaa Rabbiitti kan deeme kun bu'aasa walumaan laalla. Injifannoo uummata Oromoo irratti maaliidhaaf qormaanni baay'ata? Humni biyya kana bitee jiraachuu barbaadu kamiyyuu humni diina Itoophiyaa ta'e kamiyyuu injifannoo uummata Oromoo awwaaluu qaba. Oromoo cabsuu qaba. Kana hoo godhee qofadha fedhiinsaa kan milkaa'uuf. Oromoon bakka ijaaramee gurmaa'ee sirna qabaatee ijaaramee bakka socho'etti fedhii kamiyyuu milkeessuu hin dandeessu biyya kana irratti. Oromoon bakka halkanii guyyaa hojjetee of misoomsutti biyya saamuu hin dandeessu. Oromoon bakka biyyi kun kiyya jedhetti Itoophiyaa salphisuu hin dandeessu. Kanaaf giddugalli waa hunda uummata kana cabsuudha. Kanaafuu injifannoo uummata Oromoo irratti qormaanni kan baay'atuuf humnoonni Itoophiyaa diiganii salphisanii cabsanii jiraachisuu bitanii jiraachisuu barbaadan kana gochuu qabu. Kana godhan taanaan of balleessaa deemu. Kanaaf uummanni Oromoo duras akka hin injifanne akka injifannoo kanatti hin dhufne ofii injifatee Itoophiyaa akka hin injifachiifne Itoophiyaa akka fuulduratti hin tarkaanfachiifne Itoophiyaa fi Oromoo faallaa waliif godhanii oofuudhaaf samiidhaa gadi diinonni Itoophiyaa hundumtuu keessaayis alaayis ijaaramanii hojjetaniiru. Milkoofneef hin kufan. Amma waggoottan sadan darbe kana jijjiirama kana injifannoo uummata keenyaa kana xobbeetti hambisuudhaaf diinonni alaayis keessaayis waan isaan hin goone hin jiru. Gochaa jiru amma sa'a kanaatti. Maaliif kana injifachuu keessa jira waan isaan barbaadan. Kana injifachuu keessa qofa jira. Hawwii isaanii kana injifachuu qofa keessa jira. Karooronni isaan biyya kanarratti lafa qabsiisuu barbaadan. Injifannoon uummata Oromoo jechuun maal jechuudha? Walqixxummaa jechuudha. Bilisummaa jechuudha. Obbolummaa dhugaa jechuudha. Sirna sirrii kana tajaajiluu danda'uu jechuudha. Injifannoo uummata Oromoo jechuun maal jechuudha? Sirna haqaan Oromootas sablammoota hunda qixaan tajaajilu qabaachuu jechuudha.
Itoophiyaa iyyummaa gadadoo keessaa baatee badhaadhinatti ceete qabaachuu jechuudha. Kana injifannoon uummata Oromoo. Qabeenya isaatti bilisummaadhaan fayyadamu. Mootummaa naannoo isaa bilisummaadhaan qabaatee bilisummaadhaan hoogganamee bilisummaadhaan yaadee tarsiimoo imaammataan masakamee bu'aa barbaadu injifannoo barbaadu fidu jechuudha. Kana ta'anii ilaaluun wayyaanedhaaf. Humnoota alaa faallaa Itoophiyaa ta'anii kana ta'anii ilaalu jechuun du'a ofirratti murteessu jechuudha. Maaliif isaan waan kana haala ta'een qofa jiraachuu waan danda'aniif. Shan ta'anii dhibbaaf shan irra taa'uu waan barbaadaniif. Ala ta'anii nu gaggeessanii qabeenya biyya kanaa, albuuda biyya kanaa, bishaan biyya kanaa saamuu waan barbaadaniif. Humna biyya kanaa saamuu waan barbaadaniif. Biyyi kun akka biyyaatti gaafa Afrikaatti addunyaa irratti iddoo ishiin qabaachuu qabdu akka hin qabaanne gochuuf kanaaf hojjetu. Kanaaf hojjetu. Kana giddugaleessa godhatanii hojjetu. Kana giddugaleessa godhatanii waan hojjetaniif kan Oromoo irratti duulaniif. Oromoo injifachuudha, Itoophiyaa injifachuudha. Oromoo yoo cabsite Itoophiyaa akka salphaatti cabsite. Ayyee mee deeggarsa gocha sukkaneessaa humni shoror keessaatiif illee እዚህ kaabaa irratti onkololeessa 27 bara 2013 fudhatee taanee uummanni Oromoo lukkuudha hanga lubbuutitti aarsaa gochaatii turee fi deeggaraa ture agarsiistuu maaliiti maalirraa madda? Uummanni Oromoo humna kana deebisee arguun barbaadu. Deebisee arguun isaa akka hin qabne murteeffatee qabsaa'ee ofirraa kuffise. Ammas sochii ishiin gootu fuuldura dhaabbatee aarsaa kaffalaa jira. Qeerroof qarreen Oromoo kumaa kitilaan bahee leenji'eetu humna waraanaa gooticha raayyaa ittisa biyyaatti makamee falmachaa jira. Lubbuu isaa guyyaa guyyaan kennaa jira. Uummanni Oromoo akka Oromootti gaabaa kibratti baadiyyaatti ijaaramee lukkuu irraa kaasee qabeenyi qabu hunda raayyaa ittisa biyyaatiif kennaa jira. Ijoollee isaa qeerroof qarree eebbisee bobbaasee qabsaa jira. Maaliif akka lammata irratti hin deebine dhufne murteessee waan ka'eef. Maaliif wayyaanee akka shan dheeduu hin taane wayyaanee Oromoo waan sirriitti beekuuf. Maaliif uummanni Oromoo gadaantummaa waan deebisee hin fudhanneef. Olaantummaa qaama kamiyyuu abadan uummanni Oromoo deebisee hin fudhatu. Uummanni Oromoo saamamuu qeesaarraa buqqa'uu salphachuu lammata baachuu hin danda'u. Maaliif uummanni Oromoo nama hooggansa qaba. Maaliif uummanni Oromoo yaada mo'ataa qaba. Tarsiimoo ifa ta'e qaba. Sirna ijaarrachaa jira uummanni Oromoo. Sirna walqixxummaa bilisummaan hundi keessatti mirkanaa'ee ijaarrachaa jira. Kana waan duubatti deebisu kamiyyuu fudhatu uummanni Oromoo. Kanaafidha murteeffatee lukkuudha haga lubbuutti waan qabu hunda kennee kan qabsaa jiruuf. Ammas murteeffatee hojjechaa jira. Abadan wayyaaneen lafa Oromoo irra halkan tokko hin bultu. Dhugaa Oromooti ishii waraana. Oromooti ishii waraana. Waaqatu ishii waraana. Rabbi ishii waraana. Lafa Oromoo kamirrayyuu guyyaa tokko hin bultu wayyaaneen. Qeerroof qarreen keenya, uummanni keenya, qonnaan bulaan keenya, horsiisee bulaan keenya, humna addaa keenya, milishaan keenya, humna nageenyaa jiru hundumtuu, hoggansi jiru hundumtuu murteeffatee bobba'ee hojjechaa jira. Lootee galtuu funaanaa jira, shanees funaanaa jira. Waliin funaanna. Kanaaf uummanni keenya humna gita bittaa kana, humna cunqursaa kana, kan kaleessa isa cunqursee qabsoo isaatiin ofirraa darbatee ofirraa kuffise kana. Amma deebiin irratti moo'itoo nabitii jedhee waan fudhanneef fudhachuu waan hin dandeenyeef dammaqinni Oromoo, gurmaa'insi Oromoo, hoggansi Oromoo, haalli uummanni Oromoo amma irra jiru sirna inni qabu kana waan uummanni keenya sirriitti qixaan hubatuuf kanaaf aarsaa kaffalee waan kunuunfachuu beekuuf. Kanaaf injifannoo isaa kunuunfachaa jira. Injifannoo keenya kan kunuunfattu qabsoodhaan, aarsaadhaan, waan sirraa eeggamu ba'uudhaan. Injifannichaan immoo waan cubboo duun taane waan sirrii hojjechuudhaan. Waan uummata ittiin jijjiiramu, waan uummanni ittiin qabeenya isaa ittiin karaa qabeenya dhugaatti ittiin jijjiiramu, jireenya uummataatti ittiin jijjiiramu gochuudhaan. Kana kan uummanni Oromoo gochaa jiru. Kana gochuu isaati wayyaaneen amma akka barbaaddetti akka ishiin hin deemne gochaa kan jiru. Uummanni keenya waan itti bahee fi akka ishiin barbaadde gochaa kan hin jirreef. Kanaaf shan taatee dhibbaa shan irra hin teessu never, that will never happen hin ta'u.
Kanaafidha. Uummanni naannoo Amaaraa, uummanni Gondar, uummanni Gojjaam, uummanni Walloo, uummanni Oromoo achi jiru, uummanni Affaar bakka jirutti qindaa'ee amma ibiddatti ta'ee kan jiru. Wayyaaniin amma ibiddarra jirti. Ibidda sana immoo beekti ishiin asittuu. Oromoon akkamitti akka ibidda akkamitti akka itti qabsiisee affeelee humna ishii dhorkee